Assalamu alaikum. Akkam jirtanii nagaa fayyaadha. Ani yeroo hedduu Facebook live irratti hin ba'u. Sababa mataa hayyaatiif jechuudha. Garuu yeroo tokko tokko gaafa ijoolleen teenya irreechatti dhumte haa ta'u, gaafa argitee wal nyaachuun Facebook irraa heddummaate, gaafa itti amanu keessaa in as ba'ee waa lama sadii isinitti dubbadha. Guyyaan irraa kunis saniin alaa miti jechuudha. So wannin argaa jiru waa lama takkafa wanni Oromoon irratti dhumaa baate bara meeqa generation meeqan irratti dhumaa baate hanga takka firii argatte yeroo duraatiif argitee waan ifa wahii argaa jirra. Haa ta'u ammoo gara biraatiin ammoo waan hin taane waan xixiqqoo waan ganda keessaa waan personal tahe waan nasty tahe irratti hoguu walitti dubbannuutu jira jechuudha. Amma yeroo ammaan tanatti awwanni onnee nama deessu waan diinni nu godhaa ba'ee fi ammallee nu godhuuf karoorfataa jiru osoo hin taane gaafa Oromoon Oromoo irratti raba baasu, gaafa Oromoon Oromoo akka ofii xiqqeessu, gaafa Oromoo fi Oromoon walitti gamu akka malee onneen tiyya nama dootti jechuudha. Maaliif jennaani dura waan irraanfanneetu jira. Kunis Oromoo kan qabsaa'ee dhumee dhabamee as ga'e takkaffaa eenyummaa isaa tiisuuf waliin, lammaffaa biyya takkitti waliin qabu tiisuuf, sadaffaa ammas bilisummaa takka mirga ilma namummaa kan dhabe san waliin argachuufi malee anis gruppii lamaa sadii asitti baasee, khabraatis gruppii lamaa sadii achitti baasee akka nuti bitaa mirgaa walitti gubaalluufi miti lafeen abboo fi akaakayyoo fi obboleeyyan keenyaatiif dubartoota keenyaatiif maal gatiin kun hundi kan kafalamee jechuudha. So waan inni irraa dubbatu barbaadu waa sadi. Tokkummaa Oromoo hogguu jennee iyyuu maalirraa? Tokkummaan Oromoo maal fakkaatti? Nuti yoo tokkummaa Oromoo san jaaruu irratti gaheen nuti qabnu maali akka ilmaan Oromoo tokkotti? Tokkoon keenya jechuudha. Kan lammaffaa Oromoo nationalism. Yeroo hedduu gizee kana waan fireezii kana itti fayyadamna jechuudha. Oromoo nationalism akkas jennee dubbanna. Garuu waan Oromoo nationalism ta'e irra hedduun keenya anarraa qabiti gati qabnee waan beeknu natti hin fakkaatu jechuudha. Sadaffaa waan civil discourse jaanirraa hin haasoo barbaada. Civil discourse jechuun biyya tokko keessattis ta'e kan biraa keessatti biyya dimokiraasii even semi democracy kan foormii ta'e haa ta'u keessa jiru keessatti takka on a personal level gaafa namni lamaa sadii yaadan wal didu, gaafa yaada ofii walirratti hin deeggarre haala kabajaadhaan taa'ee bitaa mirga taa'ee waan sabistaansii qabuun evidensii dhiheessuudhaan yaada kee kana wajji wal dhabeef sababaa kanaaf jedhee nama kana immoo deebisaa san taa'ee irraa kabajaan eeggatee baree walirraa barsiisee osoo waliin taanillee gargar deemu yeroo hedduu maaltu taha situation akkasii keessatti namni walirraa baratee maybe yoo yaada saniin fudhannillee sababaa namni sun yaada sanitti qabu baratee galaa jechuudha. So kuni citizenship waan jedhamu keessaa dhufa biyya tokko keessaa, hawaasa tokko keessaa haala itti wal didanii ittillee walirraa baratan uuma jechuudha sammuun qaroome. Kana kanin kaasuuf waa malee miti. So waan sadeen kana jechuudha. Oromoo unity, Oromoo nationalism and civil discourse waan jedhamurraa dubbatu barbaada. Kuni amma gaafa sadeen kun akkamitti walitti hidhata qaban kan jennu sadeenuu kophaa kophaatti erga laalleen booda jechuudha. Tokkummaan Oromoo hogguu jennu waan samiidha argitee nutti gabbu'u miti. Waan hundi keenya guyyaadhaan practice goonu. Akkamitti practice goona? Obboleeyyan keenya kan baha Oromiyaa dhiha kaabaa kibbaa dhufu waan biraatiin osoo hin taane Oromummaa isaaniitiin qofa kabajuudhaan, Oromummaa isaaniitiin qofa jaalachuudhaan, Oromummaa isaaniitiin qofa wal jaaruudhaan kan Oromoo tokkummaan Oromoo dhufu. Gaafa sangoone waan feenettuu yaada garagaraa adda addatti illee yoon amanne Oromummaan keenya bakka sanirraan sosso'u jechuudha. So kan lammadaa maali? Oromoo nationalism jenna. Oromoo nationalism bari amata 50-60 dabare kana obboleeyyan keenya qaqqaaliin warra nurra sammuun qaroo ammallee dhiyummaa sanatti qeeroo mukmanti keessaa illee jechuudha hatti dhumanidha. Oromoo nationalism tokkummaa yaada Oromoo jechuudha. Haala kamiin achi geenyadha ka paartiin Oromoodhaa fudhattee gargar itti facaate malee Oromoo nationalism jechuun Oromoo wanni isa barbaachisu bilisummaa ta'uu, biyya isaa ta'uu, eenyummaa isaatiin boonee mataa wal qabatee jiraachuu, resource mataa ifitti fayyadamee biyya ofiif ummata isaa jaaru,
akka alagaan tokko dhuftee daangaa keenya biyya teenya uummata keenya nu jalatti hin dhaanne godhu kana Oromoo nationalism jechuun afaan keenya tokko diina maali amantii garagaraa qabaannullee jechuudha. So Oromoo nationalismiin kan dhufu gadi buunee jala kanatti yaada haala bilisummaa Oromootti finnu kan ODP ABO maal kun hundi kana coo dura Oromoo nationalism sanirraa jechuudha. Oromoon gabrummaa jala bahuu qaba kan jiru hundi shitu underlining basic idea kan qabatee deemu dhaabni kamu jechuudha. Malee dhaabni kam tokkollee nu kan Oromoodhaaf nin lola jedhee yaadu takka Oromoo irratti gabrummaa fe'uudhaaf kan gabbee ala kana jiru jechuudha. So Oromoo nationalism waa hundarra aansinee yoo laalle yoon obboleessi kiyyaa fi an takablentii yaafi an yaada adda qabaannullee a basic underlining principle keenya garuu Oromoof Oromiyaan namarraa walaba taatee eenyummaa fiitiin boontee jiraachuu kan jibbu hin jiru jechuudha. So yaada grand akkasitti macro teessan yaadutu nurraa eegama. So gaafa tokkummaa Oromoo guyyaa guyyaan waan nuti contribute goonu ijaarreen booda Oromoo nationalism maalummaa isaa hubanneen booda jara lamaan san hubannaan civil discoursing is like easy one itti yaaduullee ni nama rakkuu miti jechuudha. Waan lamaan sanitti yoo amanu taate obboleeyyummaan keenya tokko ta'ummaan keenya nationalismiin keenya hundi keenya yaada tokko irratti kan hundaa'e ta'uu hogguu hubannu anaa fe'ati haala kamiin achi geenyaa jennee dhagaa walitti hin harru jechuudha. Mee yaadni keessun ati yoo amma Martin Luther King Jr. maal jeeseetan there is more than one way to get to the mountain top jebeta. So gaarri tokko gujuru gaarri kun gara hundaan jira an asiin tiradhe wal ba'uu danda'a ati gamanaan dhufuu dandeessa kun duuban dhufuu danda'a garuu destination keenya tokko jechuu Oromoof Oromiyaa wal boomti irra gayuudha. So gaafa kun jaamu maali kara kamiinuu yoo dhufte destination keenya hanga tokko ta'etti waan wal dhabsiisatii miti jechuu. So kun jechuun maali yaadni sun takka religious maalini book takka doctrine rabbi biraa gabbuu osoo hin taane yaada ilmoon namaa teessee rakkina keenya san rakkina bu'uuraa keenya ka gabrummaa san ittiin hiikuudhaaf walitti dhufanidha jechuudha. So hogguu akkana ta'u amma namni tokko kaafoo deeggaruu haa ta'u kan abaa'oo deeggaruu haa ta'u kan maaluu deeggaruu haa ta'u maaliin yaadni sun yaada kiyyaan addaa haala how to get to the mountain top jechuudha. The house anirratti wal nyaatutti jirraa jechuudha. Maal barbaanna waan joosan namni amma sa'aa sanatti waan dagate natti fakkaata. Kun ammoo goolii Oromooti jechuun bu'uura ganamaa sanii jechuudha. So yaadachiisuun barbaachisaadha. Kana kaniin jedhuuf waa hedduudha. Civil discoursing ni barbaachisa biyya takka guddisuudhaaf. Walirraa waa baruudhaaf. Knowledge transfer jechuun beekumsa walii dabarsuudhaaf. Ammallee society boru democratically wal dhabee ammoo waan consensus ta'e waan national consensus ta'e waan nu barbaachisa jennee waliin amanu irratti wal faana deemuu danda'u generation akkasiisan uumuudhaaf nu barbaachisaa jechuudha. Saniin alatti wanni anaa fi isin takka namni tokko maqaa wal dhoynee wal xureessinee bitaa mirga utaallu kuni bu'uura yaada bu'uura kan nationalism fi tokkummaa Oromootii fi Oromoon maal barbaada joosanii fi bu'aa takkallee fidu jechuudha. Wanni inni fidu maali madeessee adda nu fageessa. Wanni inni fidu maali beekumsi nu jidduu jiru expertism nu jidduu jiru muuxannoon jiru kan nu jidduu jiru akka walitti hin dabarre nu dhoorga maaliif wal madeessinee kun bitataa kun mirgataa jechuudha. Wanni sun hundi walitti gannaqamee akka waan yaada keenya san irratti hatattamaan nu geessu nu jabeessu uumuu hin dandeenyu jechuudha. So kanaafuu yeroo beetaa gubarii udeemu akka malee dukkanaawaa jetti Oromoon right? It's the darkest when it's the dawn before the morning. Argite yeroo san keessa jirra. Yeroo kana keessatti wanni nuti caalaa irratti xiyyeeffachuu qabnu Oromoo nationalism, Oromoo maal barbaada yaadni waliigala basic idea keenya sun maali kan ganama waan joosan irratti xiyyeeffannaan barbaachisaa jechuudha. Saajishoo fi distraction kun achumarraa of duuba nu harkisuun ala wanni san irratti contribute nu godhu hin jiru jechuudha. So kana hunda kan godhuu dandeenye ammallee deddeebiseetiin isinitti dubbadha. Civil discourse hin barbaachisa. Ani isinirra waa beekee isinitti dubbatutti hin jiru garuu namuu addunyaa tanarra hanga jiraatetti barates hin baratinis muuxannoo jireenya barnoonni argitee jiraachuun mataan isaatu barnoota. Manguddoos ta'e nama xiqqaas ta'e yaada hamuu yoo qabaate namni yaada namaa akka wal caalu hin jiru. Garuu yaadni sun hundi yoo iddoo takkatti dhufe waan gaarii irratti xiyyeeffate waan tokko keessaa uummachuu dandeenya waan hunda keenya fayyadu jechuudha. Yeroo tana keessatti
hogguun jiru rakkinni Oromiyaa keessa iddoon jirre jira hin jiru right Baale Harargee kana sani wallo bakkitee maqaan dhaawamtee argitee completely nagayaan jiraataa jirtu hin jirtu so kanarratti human resource nuti qabnu beekumsi nuti qabnu skill nuti qabnu wanni harkaa qabnu hundi ibidda kana ummata keenyarraa dhaamsinee wanni kun akka lafatti gadi hidhatee furmaata argatu qofa irratti xiyyeeffachuutu silaa nurra jiraate ammas hin banne yeroo inni jirti kanan isinitti dhaamaa jechuudha anamma ni beektan bakkan irraa dhufe ani Dirreedawaa takkaan West Harargee argitee bu'urri eenyummaa kiyyaati waa hedduutu tahaa jira achi keessa waan nama gaddisiisaa tahaa jira uummanni keenya buqqa'aa jira waan dila takkaa tahaa jira duuba wanni kun hundi nu naasisuu qofa osoo hin taane kara akshinaa nu fiduutu dirqama jechuudha maaliin godhuu qabaani akka nama takkatti waan akkasii san gargaaruudhaaf ummata san situation lafarra jiru san qabbaneessuudhaaf deebi'ee jaaruudhaaf uummanni sun akka qoqa godhatee even government amma jiru kana wajjin illee nagee buusee isaanillee isaan dhagaanii lamaanuu wal dhagee akka biyyi teenya tasgabbiidhaan jiraatu maal godhuun irra jira jennee sa'a of gaafannee of dhiphisnu malee gaafa gabbaanee qubaa fi maal walitti argitee qabnee alagaan teessee bari maal seetanii yeroo nuti akkas wal taanu xiqqoo yeroo jira gaafa tokko taanee waliin dubbannu gaafa san iyyuu eegalu mee laala mee social media gubbarattis ta'ee miidiyaalee adda addaa isaan qaban keessattis gaafa Oromootti qofuulli isaa gama tokko garagalee iyyiti hundi ishii gabbaatee jechuudha gaafa nuti wal nyaataa jiru maaltu isaan iyyisiisa hin iyyanii jechuudha maaliifi atuu dalaguu jirta gaa dalagaa inni sirraa barbaadu san siigalee soo saniifuu akkasitti walaa hubannu gizee hunda yeroo hunda jechuudha Oromoo tokkummaa Oromummaa nationalism Oromoo nationalism maal nu barbaachisa bu'urri isaa maal waan joosan qofarratti ofittisuun barbaachisa kanneen biraa hundinuu bar yaada haala kamiin maal jedhu miti walii galatti sun maal jechuun amma yoo sanirratti wal dhibne ta'e osoo sanirratti ala kana wal dhaansoo walitti jirru yoo argitee carraan bilisummaa Oromoodhaa takka Oromiyaa gajjaaruu sun dhabamte eenyu gaafanna eenyutu badiisan fudhata namni amma bitaa mirgaa walitti shubbisu kun hundinuu gizee san gabbee anaa balleesse jeeni dubbata wallaahi isiniin hakadhaa akka ilmoo isaamti hin dubbatu namu waan bareedee tole qofa irratti argitee krediita argatuudhaaf fiiga malee waan nama harkatti cabee fi badeef anaa balleesse jee haqoma ilaa arraa fudhateen agarrean arguufillee hin jiraan soo saniifuu civil discoursein barbaachisaadha dimokiraasiin civil discoursein ala hin jiraatu amma laala biyya keessa jiraannu kana republikaana jira green party jira demokraata jira wal dhaban akka malee yaadan garuu principle isaanii tokko maal biyya tana yoo tuute hundi ishiitu gabbaatee emergency session house in senate yaame waan isaan tuqesan nama alaatis ta'e maalu waliin ejjennoo irratti fudhatan jechuu biyya isaanii tiiffatan waliin gaafas garagallu ammoo domestically haala fayyaa itti qajeelchan health care education maal irratti wal nyaatu jechuudha akka malee garuu kan wal nyaatanii wal nyaachuu qofaa fi miti yaada san keessaa fooyyee baasuufi so civil discoursein dimokiraasiin beeytanii jaaketa qofaa miti ofiif keessatti osoo hin jijjiiramne gubbarratti kaatanii gabbaan argitee akka bullukkoo qabbanaa guluuf jettanii ka gabbaatanii miti dura of jijjiiruu haala itti yaadan haala itti namaa wajji wal dhaban haala itti even namaa wajji wal dhabanitti wal galanillee ni jira yeroo tokko namni yaada wal amansiisee jechuudha garuu substance takka waan qabatamaa waan evidence qabu waan beekumsa irratti rarra'e walitti fideeti namni adda guurratu callaa malee wal arrabsaa fi walitti iyyuu fi maaliif kanaanii miti khayaanni namaa jijjiiramu jechuudha so haala sanitti haalaallu wanni biraa maali erga rakkinni adda addaa kan bulchiinsaa kan good governance isaan jaan fi wanni adda addaa uummata keenya keessa jiraate cinaan faca'ee ala kana jira mileenii lama bakka isaan jiran hin beeynu nyaata dhugaatii argataa jiraatu isaanii hin beeynu hangam takkaatu mana argatee fi oolee hin beeynu ida'annallee irratti buqaa jira namni hundinuu eenyu eeggatti isinitti fakkaata probleema keenya nuutu hikkatu nurra jira jechuudha so yoo waan goonu dhabne jechuu Facebook kanarraa yoo waan goonu dhabne wanni tu jira maal seetanii yaada ijoollee biyya kanaa jira ijoollee xiqqoo dhalatee guddisnu maal jaaniin seeta if you don't know how to say something nice don't say anything at all jebeta yoo waan gaarii ka dubbattu kanama argitee waan gaariitti haasaa waa dubbattu yoo dhabde callisuun filmaata gaariidha maaliif at least
nama san muudii isaa takka ummata san jeequmsa keessan fittu jechuudha. So nuti ani Oromoo nationalistiidhaan arras borus akkanumatti wajjuman du'a. Kun jechuun yaada mataa kiyyaa kanin argitee dhaabbolee keessaa deeggaru hin qabu jechuu miti nin qaba. Suni garuu eenyummaa kiyya takka Oromummaa kiyya takka waan Oromoon barbaadu underline hin godhu narraa jechuudha. At the end of the day sanirratti deebi'uun nurra jiraata. So ittiin isin deebi'a yoo waan goonu dhabne argitee wal nyaachuun ala yoo waan goonu dhabne waan hedduu jira haa godhamu. For example ijoolleen teenya buuka gayaa qabdi iskoola keessa Oromiyaa keessa hin qabdu. Guruppii lama sadii wal jaarati ala kanarra ergaaf waan ittiin baratan ergaaf waan ittiin of gargaaran ergaaf hacaccabe fayyisa beetaa kun hundinuu waan xixiqqoo ganda keenyatti goone garuu walitti hogguu dhufe jijjiirama guddaa fiduu danda'udha. Okay? So wanni godhamu hin dhabamne yeroon amma yeroo hamilee walii jaarru yeroo wal kabajaa akkatti wal kabaju akkatti fuuldura wal keenyu akkatti wal jala deemnu yeroo itti barru civil discourse maal akka ta'e dimokiraasii adeemsisuudhaaf jijjiiramni mataa keenya tokkoon keenya irraa barbaachisu maali jennee yeroo itti gaafannu yeroo akkasiiti malee yeroo akka argitee warra dur takka gaafa ijoollummaa Oromiyaa ture ganama hulaa dhadhaanii bunaaf walitti dubbii bunaa ganamaa takkan godhina ammallee wal dhabbiin personaalii nama tokkoof tokko jidduu jiraate suni national agenda miti namni lama wal dhaba kun waan haarayaa miti maatii keessas jira jaarsa jaartii jidduu jira haadha fi abbaa jidduu jira obboleeyyan lamaan jidduu jira hiriyaa jidduu jira sun ammoo achumatti biizinasa kee akka aadaa keenyatti manguddummaa wal dhageesse filatta malee waan lafatti waan xixiqqoo akkasiisanii national agenda takka Oromoo fi Oromiyaa irratti hidhuudhaaf hin yaalina kun gaarii miti nama qaanessa. Okay? Nuti hundi keenyaw hanga xiqqaatus guddatus biyya alaa kana keessa teenyee gaafa isin bochan booyaa gaafa isin rakkatan hanga dandeenyutu isin iyyataa as baani maaliifi dirqama Oromummaa keenyaa waan ta'eef kadhaafii miti maqaafis miti mul'achuufis miti dhuguma rabbii sanitti waan keessan dhukkubuufi jechuudha. So ani Oromoo tokkoon beeka hara feetee hoottu I don't care waan feetes deeggari garuu yoo dhugaan dhufte walitti kijibna malee jechuudha. Yoo dhugaan dhufte obboleessa kiyya obboleettii namni na biratti hin tuqu dura dabartaa jechuudha sii galee sani nationalism jechuun akkasii gara biraatiin beeytanii dirqama lammummaa baanaa gujannu niiraa walitti guuruu gabbaanee iyyuu fi yeroo takka gabbaanee akkanatti isin kadhatu qofa osoo hin taane nagaya walii tiisuunis kabajaa walii tiisuunis wal jaalachuunis kabajaa namni sun barbaachisu argitee nama saniif laatuunis dirqama Oromummaati. Argitee niiraa fi deemanii qabsaanii wareegamuun akkuma dirqama Oromummaa ta'e hundatti xiqqaa keenya guddaa keenya kabajnee guddifnee dhaggeeffannee yoo wal dinnellee haala itti wal dinnu san haala mijataatiin lakki yaanni kun naaf hin ta'u sababaan isaa kanaa san jechuu wanni nama dhoorgaan jiru isinii galee. So ani Oromoo hundi anaaf obboleeyyan khiyya tokkoon keessanirraa yoo qajjisni rifeensa keessanii bu'ee na dhukkuba akkasittiin beekaa jechuudha. Kuni argitee waan nuti jijjiiruu miti uumama namni jijjiiruu hin danda'u. Silaa danda'ame ni jijjiira biyya kana as geenye ilaarraa ijoollummaan biyyaa baane maaltu nun ga'e minaan jennee itti fufuu nama dandeenya ture namni orgun jiru fagoo jira isinii galee. Hakan akkan goone nu godhe garuu hidhaa ganamaa sani kan Oromummaa hidda walitti hidhata qabu san ka biyyaa deemtullee si jala deemu. Hayoo namni kee dhukkubsate hirriiba su dhoorgu. Hayoo nin danda'e see yaaltellee cufuu hin dandeenye sammuu keessaa jechuudha. Sani nationalismiin sani nuti dhagayama saniifuu yeroo duraatiif ani akka obboleettii teessanittis akka nama tokkotti isiniin kadhadhaa mee wal dhaggeeffadha wal diddanis kabajaa wal dida wal jaaladha bari namni ala kana beeta walitti guuramee ablee isinitti qarataa jira bannutti qarataa jira kanuu gammadaa jiru hin jiru bara argaa ilkee kofraan janna geessanii waan akkasiiti gaafa moo isin gabbaatanii quba walitti laatan angareen qabu warri hedduun yeroo hedduu keessanis maali garam jirta gruppiin tiyyeenyo akka taateen isinii hima an gruppiin tiyya Oromummaadha khalaas san keessatti yaada adda addaa nin qaba shuur nin qaba gruppiin qaban gruppiin ummata kiyya yoo lakki
ummata adda addaatu uumamaa jira jettan taate arra na beeksisaa jechuudha addaan hin baradha isinii galee so akkasiiti mee yoo waan biraa dhabame ilmaan keenya babbareedaa argitanii qeeroo teenya babbareedu warra sammuun nu daran addunyaa tana silaa jijjiiruu malu ha guyyaa kana fiduudhaaf wareegame kan akka gabbeeti hafe haadha ilmaan afur irraa ajjeefame tan Baalee Arsii keessaa or I don't remember location mee sanfaa yaadadhaa bar sabbata qofaatu gararratti hafe beekan isinii galee so kanneen hundi maaliif dhuman isinti fakkaatan Harargeef dhumammoo Wallaggaaf dhumammoo Shawaaf dhumammoo Arsii moo Baaleef dhumammoo hin dhumne Oromoof Oromiyaaf dhuman nuuf jecha dhuman dhukkubni tokko keenyaa hunda waan dhukkubsachiisu jecha jechuudha kanan isiniin jaa waan na dhaggeeffataniif galatooma nuti kilabni keenya tokko argite yoo kaardiin barbaachise waliif hirra malee kilabni keenya Oromummaa yaadni itti haala kamiin achi geenya joosan irratti yoo wal dhabdan homaa jechuu miti ummanni guddaan waa hunda qaba rakkinaa miti sun eenyummaa keessan isinirraa mulqu walirraa illee mulqinaa jechuu sababaa saniitiif jecha akkasin isiniin jaa yoo argitee yaadni kiyya isinii toli na dhageessan akka hojiitti hiitan isinin karadha isinin gaafadha maatiin nuti qabnu maatii tokko Oromoo waan jiru jechuudha ha ajjeefamaa baane sanumaafi namni argitee ati Wallaggaa taa'e kootu ati Arsii sin ajjeesaa takka Harargee gamas bahi ati abalu jee hin jiru jechuudha diinni gaafa ati Oromummaa himatte biyyee dachitti nu galchaa bahe arra aduu nagayaa aduu hanga cilancila dhufte tana wanni nuti wal foonee bitaa gan akka saree maraatetti namni bitaa mirga walitti dutuuf kun naaf hin galu dhugaa rabbii yoo dubbanne jechuudha so dalagaa hedduutu nu eeggata ka biyya keessa jiru waan godhu nu beekan irraa waa takka gargaarsan barbaadan duraanis hin barbaanne ammallee hin barbaadan garuu waan itti ida'uu dandeenyuuf jira jechuu asirraa waan nuti godhuu dandeenyu biyya tanarra teenye wanni sun maal faa haa ta'u kajoo naannoo keessanii murteessaa jechuudha so galatoomaadha so that's it argitee waa malee asirratti ba'een iyyuu yeroo tokko gizee barbaachisaa ta'e natti mul'ate qofan dubbadha manguddoo teessanis kabaja barnoonni ka digriin qofa dhufuu miti yeroo tokko muuxannoo dignii caaltutti jira barnoonni ammallee tokko qofaa miti toora 7-8 aynaan ta'a jechuudha hundinuu barnoota hundinuu waan nu fayyadu hunda dhaggeeffadha namni waa dhaggeeffate waa hubata xiqqaa keenyas ganaa ol deemutti jira homaan beeku takkaan beeku jettanii dismissing godhina inilleen takkaa isilleen yaada kannattu qabdii jechuudha so akkasitti sabni wal dhaggeeffate gabrummaa miti wanni fedhetti buutu bakkarraan sossa'u jechuudha balaafis waliin saaxilu kanuman isiniin jaa hadaraa Oromiyaaf Oromootiif argitee waan dabare yaadadhaati haala fuula duratti deemu mee walaa gaafannu mala waan sanii argitee yoo Harargee rakkataa jiraatte mee yaada san bira akkamittiin dhaabbadhame magaalota nu harkaa guurramaa jiran kan akka Dirree Dawaa rakkinaalee isaan keessa jiru haala kamiin qooqataanaaf haala kamiin gargaarra ijoollee lafarra jirtu kan nu dhagayaa jechaa iyyitu san argitee ka bakka biraa jirus akkasumatti rakkina adda addaa ka himatu haala kamiin gargaara akka yaa'ii uumanitti osoo hin taane yaada konistiraaktiif ta'e kan uummanni sun lafarra jiru sun fudhatee ittiin hojjetee waan fedhu san ittiin argatuu danda'u dhiyeessuu irratti gahee maaliin taphadhaan akka immoo namaa takkatti jedhee namni wal gaafatuutu dirqama jechuudha yoo ammoo maalayaanii umnee ganamaa galgala asirraa walitti ka'iyyu nu taate qooqa ummata bar namni dhumee dhugaa fideef sanirra ejjataa jirtani sinii galee sanirra ejjataa jirra hundi keenya jechuudha walaa dhaggeeffannu waan na dhaggeeffataniif galatooma kanuman isiniin jaa remember there is more than one way to get to the mountain top argite dubbiin achuma ga'uudha malee okay hayyee galatooma